Baay'eedha, garuu har'aa fi durbumatu tole naan hin jedhe. Nan gaafadhaa, namni tokko tole naan hin jenne muuna. Silaa fuula kana baattee akka dubbii tole si jettu barbaaddaa? Nan ajjeese. Durbatu tole siin jedhu. Eeyyee. Gaafatteettaa yeroo baay'ee irra deddeebite. Eeyyee, nama hin gaafatin iyyuu hin jiru. Lakkoofsan qaban warri hin gaafadhe. Amma kana keessa namni tokko tole siin jenne. Namni tokko illee. Ay, carraa akkamii qabu. Walli nu bira jira. Durba umuriin ishee waggaa 25 ol ta'e kan durbummaa qabdu dhiirota. Walitti nan buusin. Maal natti immoo? Maal barbaaddee dhufteeti immoo? Rakkinni koo illee baay'eedha, garuu har'aa fi durbumatu tole naan hin jedhu. Nan gaafadhaa, namni tokko tole naan hin jenne muuna. Silaa fuula kana baattee akka durbii tole si jettu barbaaddaas. Nan ajjeese. Faala akka naa laattaniif hin dhufe malee akka naa arrabsitaniif miti, yaa gooftaa. Taphachuma barbaadeeti. Durbatu tole siin jedhu. Eeyyee. Gaafatteettaa yeroo baay'ee irra deddeebite. Eeyyee, nama hin gaafatin iyyuu hin jiru. Lakkoofsan qaban warri hin gaafadhe. Amma kana keessaa namni tokko tole siin jenne. Namni tokko illee. Ay, carraa akkamii qaba kun? Falli nu bira jira. Falli nu bira jira. Maal goota seete? Wanta siin jedhu hunda raawwatta garuu. Tole, nan raawwadha. Durba umuriin ishee waggaa 25 ol ta'e kan durbummaa qabduuf diigottu. Umuriin hir'achuu hin danda'u gaa gooftaa. Umurii waggaa 25 ol taatee durbummaa kan qabdu fidi. Tole yaa gooftaa, bilbilee gaafachuu nan danda'a. Ee. Tole. Oh, no, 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 no. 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 Oh, no, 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 no.